Ganaa jennee akka jaarsaaf jaarsiti. Rabbi nuu dabarte. Rabbi nuu dabarte. Eenyu ni kaawwanoo naa galee? An Asli waan tikkeettii isii dheeressaa fiduu jedhu na jalaa lixxee bar tikkeettii isii dheeressee fi guyyaa 3 na bira haa turtu odoo an jedhu. Loogishiin asii erge. Tikkeetti hin dheeressina jenneetiin dhabne barbaanneetiin silaa tikkeetti kana harkaa fuunee marree kenna takka. Milki milki dhagaye ati amma teetti kun mushurraadha jedhu jaartii fi sodaatti dhugaa'u. Amaani ani soba jechuufi anuuyyuu geemii hojii taphannee itti himeera haadha faadhittillee akka amaan shamarran baay'ee ganeessineera amaan gantu ka shamarran madeessa. Kamaan juura. Ganama dhufanaan jedhee waliin haasofnee galgala ila kun irratti Kamaan juulaa duraanuu irribaan kaatu. Loogishiin ana ergisiin hin jenne loogishiin. Erga shaarlaan kee birrii qabaatu jettee kiyaar. Dhageeffadhu Arafaati. Naan jedha shaantaa harkaa qabda moo ergite naan jedha. Shaantaa keessa waa jirani jedhee kiyaaritiin itti bilbilanna. Tikkeeta saamichaa baafate. Kamu kamu akkana maqaan qoy akkanaan dhufanii maqaa nama balleessuu maa barbaachisime loogishiin ana ergisi fuudha jedheeni loogishiin ana erguu diddee bar. Loohii namaa godhuu gaafattaatiin eerpoortii jirtii misiin. Amaan rakkoo jedhu eerpoortii kanaan jennaan duubaan. Mee wallaahi kee. Wallaahi ajumaan jirti ajumaan bakka jirti fuudha jedhe. Ajumaan jechuun ma. Eerpoortiin ka Dubaayii fi jedheen galgala naa bilbilee waliin haasofnee bakka hin dhufanaa. Amma iyyee samoonni dhufna koonsartii qopheessa finne dhufna. Alaaraa Koota wallahi koota koota. Qabadhu kootu qabadhu kootu yoo nama taate asli wallahi qabadhu kootu haadha faate ati deemi. Haati faateen dugda duuba dhattee eeyyama jiru gahan Burji Khaliifaa seenna deemtee. Gaaffii qabaan gaaffii qabaan. Hamzaan darbiti. Yoon nama birrii 10 bituu fi dadhabeeti wonna biqiltuu baaltii biqiltuu keessatti dhaaban fuudhee haadha faateetti jilbeenfata rabbi eeri asli. Barna siibirraa fuudhee kenneeti. Biqiltuu baaltii wonna bishaan wonnaa keessatti dhaabanii fuudhee jilbeenfatee itti kennaa. Ila kun ila kun haalli itti kenne sana. Akkasiin ba'aa jiraanii hin ariifadhaara dhiifama naa godhaan of tolchaati aslii kenna seensuu galatoomii haadha faatee. Jajjabaa bakka fayyaa ta'e ishii. Baga nagaan Nu bira baga nagaan geesse. Baay'ee si gammannee jirra. Waliin jiraadha Oromotiyyaa. Ciao jettan ciao. Ciao jennaan ciao no borumaatu barbaachisa. Haarawatti nama haarawa nayi. Silkiin kiyya bilbila maalaati. Haara faate. Ina ka bahar bahariin kun ka fiqiranyaa keetii tokko galchinu. Bahar ee wallah hiriyyaa kiyyaa ba. Maksimal gee. Maskiman ga'een beekama. Maksimal gee moo? Finfinnee tola argitanii. Laa hin argine. Bahar gootu si barbaaddee haati faate. Biyya faranjii jira ba. Kuma faranjiiti. Ani daddafee dubbadhee gadi waasne hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jenne warri Waalaikum salaam. harka fuunee warri biraa hundumti keessanuu haadha faatee mee kaameeraatti chiqil haadha faatee waliin hin beeknu garuu beekamtuu lama dhageennee jirra. Maashaallah haadha faatee rabbiin kaalaali bakka meeqaa si oofee Itoophiyaa si geesse ammallee si deebise yaada muraade kan kee. Bada sabboona kana galchu miskiina wallah taa'aa bulee baranaa walii wallah. Sabboona sanyii jawaar kanaa bar. Kanatti si mate? Wallah namni gootee qorra saninnaa waliin qabu. Ayaasli baga galatoomte obboleessa baga gammadde. Ana hedduu natti Tooroo maanguddiidha. Gammada gaarii obboleessa. Ayyee nama biraa naqe ayyee. Akkamat. Aannan dubbisa. Abshir qilleensumarra sin arguu naan jettee barnatti boontee jennaanini. Abshir jedhee dhuma dhiise. No wallahi sitti hin boonne rabbi ka beeku. Boona beekaa natti limee rabbeedhi. Hin boontu lakki. Rakkoon qabu rakkoon qabu gaafa deebite wal arginaani. Asirrattis wal argina. Affeerumo. Eessi affeera kootu naan jettee guyyaa maqana waamte. Natti ni jenne ana garuu. Dhaqxee affeeramuu illee waan shaawar keessallee gidirree TV keessatti ilaal. Madafaara. Asumarratti si affeera haadha faate. Istiidiyoon jira ammaa waa. Sagantaa jaalalaa affeeri bakka. Jaalalallee beektu garuu ani hin barsiisa. Torbaan tokko torbaan tokko booda bara affeeri amma torbaan kana hin barsiisa. Doktoriin jaalala. Doktora Midiyaatiin barsiise siinuu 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 finniisu asli akkuma muuxannoo ajaa'ibaa qabda jedhani mudannoo ajaa'ibaa qabda jedhani. Asuma irratti si affeera hundaanuu. Asli miciyyoon shaggooyyee si waliin taphatte san gaafa san koomantii jalatti namni miciyoo tana beektan naa fidaadhaa hin jenne kunoo ani egaa ilmoon tantee si jecha goda 30 moo 30 caccabsee fidee siif kunoo. Eenyuun? Urjii moo? Maaki urjii moo? Maaki. Kunoo. Allah. Kunoo baga gammaddee. Kunoo sapiraayis godhe gaanii ani ilmoon tantee akka ta'e yaadu. Fikirii keetiin du'aa jira bar guyyaa san shaggooyyee wajjin hojjennee osoo lakkoofsa irraa fudhatiin adda baane. Fikirii kee maal fikirii kee nuti baasni wallahi. Haati faaxeen deebitii asli gara biyyaa. Maal tamooni? Galatooma ulfaadha. Haadhi faaxeen deebitii gara biyyaan jedha. Haadhi faaxee xiqqoo hin bubulti eessam. Ayyaa ayyaa ta'u. Oo eeluu tiyaa galatoomii ulfaadhu. Maaki. Wayyee bareedduu Mee as bahi mee qoy. Mee as bahi mee as bahi mee nutti. Girgirri dhiisii as bahi. Akka nagaa fuudhu. Nama kanatti geemi jaartii aslii tanaatu asliin jaalatee akka tasitti karaa wal harkaniiti gaa jaartii. Jaartii abbaa kiyyaa jedhi badamma si rabbi si haa qajeelchu coggaaraan hin gubisu. Jaartii abbaa kiyyaa jechuun kunoo fidee kottu kottu asiin ni mijasi mokko. Urjii gara shaggooyyee jira jedha. Thank you galatooma ulfaadha. Asli. Atillee qophaa'e tolee sagantaa ila asuma irratti isinin affeera gastii gallee waa baay'ee haasofnaatu nama baay'ee ijoollee baay'ee sappoortii gochaa akka jirtu nan beekaa jajjabeeffamuu nama qabdudha. Dhugaa akka atiin ijoollee keenyaaf jiraatu siif hin dubbatamne namni waan hedduu sirraa bara mudannoo hedduu qabdu mudannoo gaafsi hin jedhu ka jaalalaa qofaa miti bar namni jiruuf jireenya isaa keessatti waan dabarsee anarraa namni ni barataa waan akkasitti jirraa jettanii haasa'uullee qabdanii baay'ee si kabajasiini ijoollee keenya hedduu kan akka utubaatti qabee ijoollee hedduu gorsaanis maal. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabboontu galatoominaan jetta aaree beektaa siyyuu dhiisaa jira keessan si dubbisa si himaa jiraayu. Wallaahi gaafa ati namicha areeda guddaa hojii taphattullee asii kenninaan sabboontu galatoomi galatoominna namichi sira dubbisallee dhiisetuma maqaa durbaatiin na waamaadhee dhiisee si bira deema. Hundaafuyyuu haadha faatee baga nagaan geette miira keessaa bahi ga'anillee achuma bulee handaara oltan amma dhufaa raayyuu hin galle kunoo baga nagaan isinii geette. Maa wajjin hin bulirree maa kophaa bulchi. Wallaahi jechuun ani siyyuu taatu beekatti laayif irratti argee beekta bakka akkuma miira namni tokko ni jira migisee baay'ee nama bira dhaabbatti na bira dhaabbatti. Guys, Georgie akkaawuntiin isaa jalaa follow godhani Georgie tokko fara jiru. Follow Akka godhani. jabaadha ani isin biraa bahuuf Asli. Asli. Oh. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam habiibi habiibti akkam naguma jirtan haati faate fi aslillee. Nagaa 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 afaan takka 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 dubbisaa dafaa nama baay'eetu intalo guddiidha. Anin bayaatiin Baga nagaan Abboon isin bira gammanne geesse hin asli. Gammanne mee nu dhiisi wallaahi qalbiin nu gammade beektaa haadha faate tana Akkuma hedduu jaalanna simatanitti hedduu nu kabajna hedduu abdanna. jajjabeessaa. Galatoomi. Bakka bakka nagayaan dhufte malee bara bara baay'ee eegam jedhe illee hunduu akkuma keessan Jabeessa jaalata. Bakka nagaan. jabeessa jabeessaa nuu qabaa Akkasii bakka jabeessaa nuu nagaan qabaa. Bakka yaadde geette bakka si bira geette an waan biraan gammanne beektaa si bira ga'uu keetitti gammadee sirriitti isin wal bira ga'uu keessan hedduu na gammachiise beekte. Anqulaaliin lama Intalli dhuftuu na jaalata qabdi bar. sirriitti Amma nama jabeessaa nuu qabaa daawwatu dhafaadhe akka anqulaaliititti akka anqulaaliititti nuu qabaa dhafaateedha. Garuu Waan fi amaanaa sirra gaadhaa akka durba. Nauta nauta. Maal akkamitti dhiiramti kan dura nama nauta. Waan waan kaanne waan kaata kun duriyye. Uta. Ndi waan waan kaatu dhabdee bira na taa'e lafa nyaatii ta'a. Lafa nyaatii ta'uudha akkami yaadni kee naan galle iyyuu. Innaa akkasii asli kiyya jabaadhu. Hadha silaayyuu kan duraan hambassaa isinii kennanii miti hadha hambassaa isinirra yaasuu qaban dhugaa. Homaa rakkoon takka hin jiru. Arsitti dhiiraa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam akka fuulatii sagaleen immoo xiqqoo nama guddaa fakkaata nama yaadaa jirta. Nagaa alhamdulillah. Jira. Eessarraayi? Duubaa irraayi. Maa kalee ati faatee aga beeran duutu maal eedare? Maal haadha faaxee jechuun tapha si'aayi wallaan dhugaan seeni photoshoppii si'aayi viidiyoon isin gadhiistu wayi. Silaa minxaafii diimaa afne simanne dhiifama. Maal jechuu rabbi jedhi. Baay'ee namatti toltan immoo jaalalli ijoollee kaaroo baay'ee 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 tokko namatti tola nu hinaasistanii jirtan. Ufaan naqabillee sagaleen kiyya dho'i. Sareeti. Fiqiriin kenna kaddaati kalee amma nasriin suffata achumatti gabbaatee arafaa itti bishaanuma birri dirhama shanii bituu didde silkirraa kaasuu didde meeraale rabbi jedhu kun qorra keessa bulle. Atillee achumatti si Lafa gabbaa'u. jala hin dhaqne. Ani mootu mana kontiraata jiraa miskiina silaa nama ala jirutti numa lallabna. Wanna nama hoggizee hunda taphatu namni dhugaa isaatu soba isaa addan beeku. Wallahi baaca si'aayi waan haadha faaxee hundaa ani hin amanu waan isiin haasoftu hundaa gizee hundaa. Okay. Osoo durallee nan amananii bara. Amma amanteere? Amma amane isin biratti argaa jirra. Irraati qabu. Isin biratti arginaa naaf Kun ture. amma irratti Jaalalli wal lolaa keessan jira baay'ee. irra wal nu nyaachisa. Goromsi keessa wal nu nyaachisa irra wal fixaa jira. Irratti hin mul'atu na jalaa qabe. Ilmoo isii fakkaata. Haraama jedhamsi gabaa dubartii qaqqabatin ajnabi. Haati maa qaqqabatu? Ana na jaalatta qabu jaalatta. Hedduu namatti toltan hayyee nama biraa galfadhaa isinirraa gadi. Ayyee ayyee mataa miisitti itti gami saroosi. Nagaa. Beekana. Tafkii umarraan raga galchi nagaa. Mataa irratti dhaabinaan taftii umarraa irra raga itti galchaa jiran kun nama tokko filaan jiru. Maan nagalcha aga galtiin kooti. Aga galtiin isin fuudhee irra nama raga itti galcha namee galteen. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam asli? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Haadha faatee Wayyo lubbuu. Waan ofii baga nagaan achi keessa baga gammaddee baga fayyaa keetiin biyya galtee haadhaaf abbaa kee agartee deebitee bakka kana gahuun wallaahi hedduu takka maashaallah hedduu takka waan nama gammachiisu ammallee bakka yaaddee rabbi si haa gahu. Amiin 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 qaalii amiin. Wallaahi maashaallah hedduu takka nama gammachiisa. Asli galatoomi nagashuu keetiif haa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Mee Warahmatullah. abbo asli mee itti achi qabe haadha faatee ta mul'ii timaatima asuma keessa nu gattee nu biraa galtee achiin baate. Baga gammadde hundaafuu baga gammadde haadha faatee. Kiyyaa shaashee. Baga abboo baga wal geetta wallahi baga waliin hin gahe. Si gattee si biraa deemte banna. Nu nyaachistee noo baaste maal haadha ammaadha waan dubbatanii hundaafuu baga gammaddee arfaate baga achi geette. Geessitee kiyya. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Asliye Mangiste akkam? Haadha Faatee. Baga nagaan dhattee garuu komii sirraa qaba malee baga nagaan galtellee. Neech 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 komiitii amma guyyaan guyyaa gammachuuti malee guyyaa komiitii miti ne. Neech. Hunde guyyaa komatanii kana Meeqa dambe akka milkii kun faatii ka akka kamaal juullaa kun faatii osoo akka keessu rakkachuu fi mee mee maal jettaati mee asirratti. Doktor Asli. Kalee maan fuudhin? Yaa waan qubaan qabu bar. Hin dhageenye waan ofii. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Baga bakka yaadde geessee ammallee bakka yaaddeen si haa ga'u. Amiin amiin amiin. Warra Dubaay maa yoom nutti himte nutti himte ani quban qabu bar. Sila Burji Khaliifaa isin waraabee gadhiisee asii caalamaa ijatti gungume gurratti fala. Milkii gurree Dubaay jira. Dhugaa hin agarre ani biizii ture dalagaa xiqqoo qaba. Kalee kana mushiraa ture sanii. Milkiin kun maal naan jedhe beektaa? Dhugamaa garuu as dura maal natti himin naan jedhe. Maal dura himu maal barbaachisare? Jaartii dhiyoo kana fuudhee Jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira beeksisa waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maashaallah maashaallah. Warri kaayiroo jirtanii fi haadha Faatimii akkanas gara Milkii Waay quba mee qabda dabale waan dabale kana. haasofna eegame nama dubbisnee Maannu komatti ani ani horii miti nama jira itti qala jedhee osoo eegu nu salphiftee nu biraa lixxeemi haati faatee kunu barreessee beennaan hin danda'u naan jettu dhugaa akka isiin dhuftu quban qabu ani. Maaliif quba Yaa dhabdaan kalee gurbaan kun kan dhaqe jedheen kun hin dhufne aman. Wallaahi billaa odoo isaan gurfooti. Saree bara aman duraanuu waan siin jedhe. Haadha faatee Amaan amaan isin amanini amaan sareedha. waa ana hafteeres maa hafte malee. Banatu viidiyoo madaganticha mucattii miskiina kararraa fuudhuu didde. Qoy qoy sitti dubbii gudii isii sitti hima asli qoy maal taate ati hin gargarin. Dhaggeeffadhu dubbii haadha faate wallaahi hin taate haati faate. Nu komatti ati. Kalee qonni gisee isiin achitti bakka seentu dhabdeetiin hin bootu qabri isin nyaate kan galtee duddaina xanfartan. Wallaahi Oi milkii. oi maaliif nu dhoksite sii maaf dhoksite waa suufnee beennaa asli maalitti beennatteeti Maa waa silaa suuftaa? qabaabbalee addaa goonaaf wallaahi haadha faateeti. Asli Lammii koo Kamaal juullaa homaa kamaal juullaa nan tuqe. wallahi anuu Ani geesse. barreesseetiyyuu bar barreesseetiyyuu bakka jechuun hin danda'u naan jette malee. Haadha faate Kanneen haasawna. Ganaa jennee akka jaarsaaf jaarsiti. Rabbi nuu dabarte. Rabbi nuu dabarte. Eenyu ni qabatu dhaggeeffadhu akkana an tikkeetti an tikkeetti Asli waan tikkeettii isii dheeressaaf du'e dhuna jalaa lixxee bar tikkeettii isii dheeressee fi guyyaa sadii na bira haa turtu odoo an jedhu Ilaa loogishiin asii ergi. Tikkeetti Milki amma dhugaa hin dubbanne. dheeressina jenneetiin dhabne barbaanneetiin silaa tikkeetti kana harkaa fuunee marree kenna takka. Milki milki dhagaye ati amma teetti kun mushurraadha jedhe jaartii kee sodaatte dhugaa. Amaani ani soba jechuufi anuyyuu geemii hojii taphannee itti himeera haadha faadhettillee akka amaan shamarran baay'ee gane itti himeera amaan gantu ka shamarran madeessa. Kamaan juura. Ganama dhufanaan jedhee waliin haasofnee galgala ila kun irratti Kamaan juulaa duraanuu hirribaan kaatu. Loogishiin ana ergi siin hin jenne loogishiin Shaarlaan kee birrii qabaatu jettee kiyaar. Dhageeffadhu haadha faate. Naan jedha shaantaa harkaa qabda moo ergite naan jedha. Shaantaa keessa waa jirani jedhee kiyaaritiin itti bilbilanna. Tikkeeta saamichaa baafate. Kamu kamu akkana maqaan qoy qoy akkanaan dhufanii maqaa nama balleessuu maa barbaachisimi loogishiin naa ergi si fuudha jedheeni loogishiin naa erguu diddee bar. Lookishin namaa godhuu gaafattaatiin eerpoortii jirtii misiin. Amaan rasmi jedhi eerpoortii kana nama Dubaay Mee wallaahi kee. Wallaahi ajumaan jirti ajumaan bakka itti fuudha deema. Ajumaan Eerpoortiin ka Dubaay fi jedheen galgala naaf bilbilee waliin naaf bakka hin dhufanaa. Amma ayyee samoonni dhufna koonsartii qopheessa finne dhufna. Koota wallahi koota koota. Qabadhu kootu qabadhu kootu yoo nama taate asli wallahi qabadhu kootu haadha faatee as deemi. Haati faateen dugda duuba dhattee eeyyama osoo hin gaafatin Burj Khaliifaa seenna deemtee. Gaaffii qabaan gaaffii qabaan. Hamzaan darbiti. Wonna birri kudhanii bituu fi dadhabeeti wonna biqiltuu baaltii biqiltuu keessatti dhaaban fuudhee haadha faateetti jilbeenfata rabbi asli. Barta siibirraa fuudhee kenneeti. Biqiltuu baaltii wonna bishe wonnaa keessatti dhaabanii fuudhee jilbeenfatee itti kennaa. Ila kun haalli itti kenne sana. Akkasiin ba'aa jiraanii hin ariifadhaa dhiifama naa godhaan of tolchaati aslii kenna seensuu galatoomii haadha faatee. Jajjabaa fayyaa ta'ii Baga nagaan baga nagaan geesse. Baay'ee si gammannee jirra waliin jiraadha Oromotiyyaa. Ciao jettan ciao. Ciao jennaan ciao no boolumatu barbaachisa. Haarawatti nama haarawana. Silkiin kiyya bilbila maalaati? Eessaa bilbila silkiin? Maal? Eh? Silkiin hudduu jalaa na iyyaa jira. Haadha faate? Ina ka bahar bahariin kun ka fikiranyaa keetii tokko galchinu. Bahar ee wallah hiriyaa kiyya ba. Maximum gee. Maskiin ga'een beekama. Maximum gee moo? Finfinnee tola argitanii? Laa hin argine. Bahar gootu si barbaaddee haati faate.